Akkamiiti lakun? Maal meeshaa na gargaaraan jee bar waan dandeessan. Qabnuuf iyyuu waan si gargaaru. Kamana murtiiti. Maal irraa qabda baala kee? Sadagaa karatti hin qabdu mucaan. Fudhadhu fudhadhu tiyyaan see tiyyaan see namni isaa. Oromoo maaltu fide kaa obboleessa kiyya isiniin kana deemi. Uleenuu ni jirti. Ulee feetan gabbuu haa duuba maal sodaa eekoo gabbuu isa gannaa buusi. Ee. Amma qabeellaa maqaa kiyyaan deeyin kaa. Qabeelaan wallaahi billaahi mootu hooroo. Maal irraa barbaadu? Maal? Maal? Eenyu? Eenyu dhoyte eegime? Eenyu dhoyte? Wallaahi hin dhoyte kam? Afokkina yoo dhiifatte waan keetii. Jirra jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa warreen mana keessan teessanii biyya alaatii fi biyya keessa teessanii nu hordofaa jirtan bageetti keessan bageetti keenya jechaa baatiin tun baatii araaramaatii baatii soomanaati Ramadaan Kariim jechaa. Saniif kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa warreen duraan chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa warreen ammoo duraan gootan galatoomaa isiniin jenna yaada keessan kaamantii jalatti nu barreessa. Arraan tana wanni qabannee dhufnee dheengadda uffata bareedaa uffadheetiin maallaqa nama gaafachuu jira. Arra immoo obboleessa kiyya uffata hin taane yookaan ammoo isaa uffata kanatti xiqqishoo kukkutametti keenyeeti. Uffata bareedaa fi uffata bareedaa fi uffata xiqqishoo ciccirame kamir namni irra gargaaraa jenneeti gaafanna. Yaada viidiyoo kanarra yaada lama daleena yaadni lameennan isiin maal jetti maaliif hin dalaganne jetteeti isaan lolti uummanni rakkina isaatii gargaaramoo moo isii deeggareeti gargaaruu didaa wajji ilaallaa maaliif namni rakkate rabbiin nama rakkate rakkoo baasii anaan rakkoo si baasaa jee akkasuma akkasuma saniifuu kabajamtootaaf hordoftoota keenyaa gamanaa kana bira jiru Naasiroo gamanaan Sumayyaa bagatti keessa Ramadaan Kariim. Walumaanuu Ramadaan Kariim isiniin jee. Warra baranaa kan bareeddu. Kan bareeddu rabbi nu haa godhu warra amatu rabbi nu haa godhu. Saniifuu kabajamtootaaf hordoftoota keenyaa hanga xumura sagantaa keenyaan nu faana tura Naasiroo. Dheedhiidha. Qophiidha garuu kanaa kana ni soon namni. Kanaa kana ni soon namni. Maaliif siif hin kennu? Hin kennu. Ammoo ati likkitti taphachuu qabdaa. Tapha ajaa'ibaa ganaa qophii ajaa'ibaa qabannee ganaa kana caaluun isinii dhufaa jirra qophiidhaan gammachuudhaan nu eeggadha waan isinirraa eegamu qofa godhaan isinii gasha. Garbicha akkan jaallatu hunda olii kan mararfatu dhufee baatiin rahmata dilbii qulqulleessuuf tawbattu qalbii. Yaa milkii nama badhaafame. Haji maal taate? Makiinaa cabee makiinaan irra cabte fireenumaan qaba. Fireena dhugaa qabdu fireenni gabbu'a. Gabbu'oon harkaa kutaa bara. Boo qofaan banuu sin barbaachisu. Asiin hin laala jeeti kan rakkina isii. Yoo si dhaamte qofa baatirii kana moorjeettaa irraa jijjiiruu si barbaachisa malee. Ayyee. Yoo ka fireenni si didu taate rakkoon miilarra jira jechuudha. Maalitti beekamu Muhammad meeshaa jijjiiraa Finfinnee irraa malee bara hin jiru ammaas meeshaa. Maal obboleessoo haji kiyya ni jira bara meeshaa. Eessa jira kaa? Mana meeshaalee jijjiirraa konkolaataa Ismaart Tookaar fuula banaan harka bal'aan maamiltoota isaa keessummeessuun kan beekamu Ismaart Tookaar fedhii maamiltoota isaa guutuuf jecha meeshaalee jijjiirraa konkolaataa ooldii fi modeelota ammaa hunda jijjiirraa meeshaalee konkolaataa biyya alaatii galchuun gurguruu irratti argama. Amma booda sababa meeshaalee jijjiirraa konkolaataa dhabuun rakkachuun hafee jira ja'a. Manni meeshaalee jijjiirraa Ismaart meeshaalee jijjiirraa konkolaataa Suzuki, Toyota, Nissan, D4D fi akkasumas Corolla fi Suzuki meeshaalee garaa mootaraa keessa jiran guututti kaamicha, koolloo, piistanaa fi akkasumatti illee zeeta mootaraa kan kana fakkaatan dabalataan goommaalee konkolaataa oorjinaala baatirii konkolaataa umrii dheeraa qabu gaaraantii wajjin ni laanna. Isinummaan gama Ismaart dhufnaan waa takka illee dhabdanii hin deemtan. Arkuutu waa murteessaa koottaati ilaalaa. Maal kana qofa faayaalee konkolaataa keessan ittiin bareeffattanis ni qabna. Hubadhaa, gatiin keenyas madaalawaadha. Teessoon teenya magaalaa Harar araattanyaa masgida guddaa Imaamul Ahmad gaddabartee meetira 100 irratti gamoo Ismaart jalatti argamna. Dameen keenya lammaffaanis magaalaa Harar Moobeeliidha. Odeeffannoo dabalataa argachuu yoo barbaaddan bilbila kanaan heloonuun jaha. Bilbilli keenya Duwwaa 9 15 32 11 40. Dabalata Duwwaa 9 37 52 17 Duwwaa 8 bilbila kanaan heloonuun jennaan isin cinaa jirra. Mana meeshaalee jijjiirraa konkolaataa Ismaart Atookaar. Garbicha isaa akkan jaallatu. Gara keenya nagaa hoo? Nagaa qabdan? Waa isin gaafadhu? Eh? Hattuu maallaqa irraa fuutee nuuri dhabeeyaa waan dandeessan na gargaaraa. Yaa jira. Jara keenya na gargaaraa hoo? Hattuu maallaqa irraa fuudhee haa waan tumanii laan miiliyoon ta'e qubsanii ooluman dhabe waan biyyatti hin galu na gargaaraa waan dandeessan yaa. Arshii kun maal naa bi maal naa goote haa? Cirootti galaa noorii yoo na gargaaraa hattuu narraa fudhate haa. Anis akka isa ilmoon qaba jechuun uffatee gisee jedhu ni dubbata. Ilmoon qaba jettee kan nuti ilmi ati rabbi sodaattee siini keessa sii qannanii. Atis waan dandeessu nu gargaaree amcaa ta'e nyaatte. Maal barbaadda? Ati irratti waan dandeessu nu gargaaraa. Cirootti galuuf deema. Qarshii 5 maal naa bitti? Shaniitu qaba. Maal naa bitti? Qarshii 100 asii kan nu kenne. Irraa fuudhu fayyisaa. Haa dhiiratii na gargaaraa waan dandeessu. Yaa hattuu maallaqa irraa fuutee nuuli waan deebiin dhabe na gargaaraa. Qarshii 10s namaan guutte na gargaara. Maal qaba na gargaartan obboleessu waan deeran danda'u. Asir bis. Misaal. Maal dandeessu na gargaara? Kan dandeenyu ni beektaa? Eh? Qarshii 10s na gargaarsa na gargaara jedhanii. Hattuutu maallaqa irraa fudhate na gargaaraan jiru olii waan galuun dhabe yaa. Haa wayii kadhachuu jira bara. Hin jiru. Qarshuma 10 na gargaara. Meeshaa mana murtiiti lakun. Maal meeshaa na gargaaraan jee bara waan dandeessan. Maal irraa qabda ati baala kee? Sadaqaa karatti hin qabdu dhiisi deema. Haa na gargaaraa nama keenyaa. Qarshii 10 na gargaaraa. Nooliin dabattuu narraa fudhate maallaqa. Haa deelaa amma laa kana nyaanni na gargaaraa. Baala kee deema. Irraa eega. Maal akka inni deemee eegani? Deemanii. Wayii godhatanii deeman. Nuti mukubbaa shirshir hin geenyu isaatiin. Amma dandeessa qarshii 5 na gargaaraan taate. Meeshaa irraa siqii Daminaa hattuu narraa fudhate walaa qarshii takka qabu na gargaara. Waan guddoo na gargaara. Akkasuma jaan. Amma dhiyootan akkana himimmaan bara. Haa qarshii 10 jechaan hin Gurbaan bareedaan kun. Daree adda abbaan si gayyaa hin jiru. Beerri namaa kan kan hin qabne kan akka miila. Qarshii 10 godhan dura. Qarshii 10 na gargaaraa jira keenya. Saanqaan keessi gayyaa hin jiru kan bara deeggarta. Oromoo ta'e yaa gara jireenya garaan nu jabaattee amma waa mallaa kana nyaadha. Qarshii 10 naa kannaan maal hin jiru. Meeshisituma. Laaqana eessaa nyaatte? Waraabuu. Ana gubbaa hundi na daawwala lafan kan hundi lafan na darbani waan dandeessan. Ona kan inni alayyaa haadhu maallaqa qarshii 10 naa kannuu na laalta. Oh my God! Baalagummaa iyyee. Seen isin hin jooyinaa wantani. Qarshii 10 na gargaarii siin jeema alayyaa haadhu bakka maallaqa yoo. Maallaqni kee yoo du'arraa na oolchalla yaa seenu. Oo dalagaa sin keenya deemu. Dhiifadhu deema. Habee illaan irraa. Jara keenya gargaarame yaa obchaa teenya. Hattuun maallaqa irraa fudhattee nuulii waan galuun dhabe cirootiin gara ilaa ammaa laaqana nyaanne waan dandeessan na gargaara. Waa jaaladhee fuula namaan dhaabbadhu waan umrii tanaan na gargaara obboleeyyan. Isinii fuudhu meeshaa. Ya? Haa. Yaadde qarshuma 10 daabboo manaa bitaan hin beele yaa. Kana sii galchuu? Naan galchina obboleessa kiyya. Baajaaji hin deemee bitu lolaa. Ilmumaan sii geesse yaadde qarshuma 10 naa kanatti daabbumaan bitatan hin beele. Yaa amma jabaattee fuula namaa nama dhaabatu malee silaa waa jaaladhee akkana isinitti wayi waaddu. Ummaatii yaa ilmoo akka xiyyaanuma qabdaa minaa kan hin beele dhugaa ilaa ammaa laa kana nyaannee busaasa akka yaa jaalanuma irraa fudhatanii haa oolu. Dilana galaana jabaattanii buna jalaa usitanii haa beelachuu waa taphaa miti na gargaaraa. Qarshii 5 maal naa bitti tuumee sana geesse. Giseen dibini saabaas jawai naman ilaan. Mucaa keenya gargaaru waan geesseef. Waan dandeessu maal si gargaarti? Tanaa duraatu sitti qashana nuyi. Gargaara deebii. Asirraa hin furdaa dhaabbatu. Tam. Obaatiyyaan deemu jira. Ajaa'ibummaa qabda. Giseen hinkii sadaqaa si anna. Yaami yaami. Wayi na ta'e waan namaa na gargaaraan jedhan teessanii. Taatee ilaa ammaa laa kana nyaanne gargaaraa. Obaala yeeseen. Irraa eega. Maal akka inni deemee eegani? Deemee. Wayii godhatanii deeman. Eegani beenaani nanne sassanii isaanii irraa fudhatanii nuti nu gubbaa shirshir hin geenyu isaatiin. Amma dandeessa qarshii na gargaaraan taatee. Meeshaa irraa siqii Daminaatu na irraa fudhate walaa qarshii takka hin qabu na gargaara. Meeshaa teessan. Awwa na gargaara beeleytanii hin beeytanii. Meeshaa tanarraa ooma annaan hin geenye deeme. Qarshii 10 na gargaaran jaatee. Rabbi irraa argattaa laa kana nyaanne. Na gargaaraan jiru bileekii. Anumaa karadde malee maaliin jeenaati. Wayi wayi ta'e. Qarshii 10 na gargaaraati. Anumaa karadde bare. Dalaydee hurkaa heekkara guuttee nyaachuu qabda obboleessa kiyya. Jireenya ammaa kana akkana qaalaa'ee namni sadaqaa sii buusu hin jiru. Fayyaa kana Hattuudha wayin hattuudha wayin hattuudha duban. Ni karadde ummaatii na gargaara qarshii 10 na gargaaraati. Qarshii 10 na gargaara ummaa. Qarshii 10 na gargaara ummaatii. Ni karadde mi. Qarshii 10 na gargaara addeetii yaa daabboon bitadha laa kana nyaanne. Qarshii 10 na gargaara. Silkii guddaa kana qabaatee sadaqaa gisee nama kana ta'e. Yaadde noolumaan jee malee silkii miti hattuu maallaqa irraa fudhate. Qarshii 10 na gargaara. Dhiiraa mi hin beeree Itoophiyaa. Awwa naan karadaan dhiisi kaan du'aa isaa. Ni karadaan dhiisi yaadde teenya qarshii 10 na gargaara. Maali? Qarshii 10 na gargaaruuf akkana iyyitaa? Ati na gargaara. Silkii akka sadii maatudha. Baalagee maal masa? Haya booda laa maal jetta baalagee? Nama qaqqabee karaa sadaqaa nama kadhata. Waan nuti nu gargaara. Hattuu maallaqa irraa fudhate qarshii 10 qabaachuu kan jennu waan laa kana Sadaqaa kadhatu nama rabsa. Awwa na gargaaraan jiru sadaqaan. Jazba. Fayyaa. Jaanan guutuu abdaa laffaa ta'ee. Dhiifadhaa deemaa kan inni adeema nama naa qarshii 10 naa kan naa. Maal nama arrabsita? Eenyu isin arrabse maaf? Baalagee nama guddaa arrabsitee ergaa ta'eetiin. Qaaddu. Baalagee deemaa. Waa deemnu raajinni keessanii. Baalagee. Haa maallaqa dhiifadhu deem kaa bakka nurraa. Hawaasa miiseen amma wata qabeellaa maqaa jiran deemka. Kabalaan wallaahi billaan wata hooroo. Maal? Maal? Eenyu? Eenyu dhoyte eegime? Eenyu dhoyte? Wallaahi dhoyte kam? Afokkina yoo dhiifatte waan keetiimi haran maaliitu akkoletu eenyu sarraf si dubbadheen. Horii jirra. Ayya kanuma nama kana ati si dubbadhee si waan ati amma si waan ati dhageessee. Eenyu waan isa gufu teetifuu akkan qabdu waa'ee namaa jetta uka kaadhu deemne. Maal boo asiin dhufe hattuun irraa maallaqa fudhate qarshii 10 na gargaaraan jeen jennaanuma eessa situ mammees ilaallaa jedhi beekte as bira na dhaa'in irraa fudhate na gargaaraan jeen waan teessan silaallaa jeen boo huccuun duba isin achi firraa baasaa dhiifadhaan jeen maallaqa isan anumatti hin danfitu tun jinniin balaa. Yoo gargaarte maal ta'a? Bakka yoo na gargaara kabiraa gaafa maal si arrabsi? Eeyse. Ati oodhu. Awwa sin siraata bara sadaqaa bar baradheen dhufneeran. Ambar sadaqaa baradheen dhufneer. Dhiigan qabdu tanaaf dhiigan qabdu Somaaleen. Haadhaaf ilmoo waan akka walii deemaame asi. Naamichaa ta'e baajaaji mataa irraa qarshiidhaan fuudhinaa kan waan ni jette natti garan garan. Fuudheen kan maaliif fuudhee kan nan qabaadhee? Callaa qarshiidhaan ni qabdaa? Ani karade callaa dhabdeesii daabboo naa bitin jeeni atillee waan bisu gargaara. Hattuu maallaqa irraa dirqamaa bitin maa haadhu. Ni beelefeen nyaatu. Harki namaa laatan fedhan. Guyyaa maallaa. Guyyaa guyyaa akkatti irraa dhaqee maan kan irraa illee nyaanne. Ashubin na hanna. In kan dun qabu mana irraa deemu. Callaan dabeenyaan fin jeer baay'ee jirraa fudhadhu. Ati naa kan bishaanuma irra dhugaa naa kan. Dirqamaa miti numaan beelee kana dhiyaa. Ashubin naa kan naati dhiiraa miti beelee beelee. Asii miti ciroo haran. Ciroo miti feetumaanii fi. Turi garuu. Eh? Beelee fi harka fi miila kan qabu fayyaa jaarraa jiran jira. Awa maalee nummaa keessan wallahi yaaseen wallahi. Qarshii 10 na kadhaa dira kana sakadhee akkamitti yaadde nama raamata qabu yeen si gaafadhe sila amma nama biraa talaa isiin bitti kana naa kanatti bishaanuma irra dhugaa naa kana. Haa dhiira yaa wallahi yaa bishaanuma na baas. Nin deema natti naarii yaa beeleetiin akkasitti taatu jira. Oromoo maaltu fide kaa obboleessa kiyya isiniin kana deemi. Uleen ni jirti. Ulee feetan gabbuu haa duuba maal sodaa eegoo gabbuu isa kan naa buusi. Ee. Dhaaboo akkasii miti dhaaboo. Awar sumura na gargaara hattuu maallaqa irraa fudhatee yaa obboleessa. Laaqana nyaanni amma hattuu maallaqa irraa fudhatee deemu jira na gargaara haa jira. Na biran dafii naa uumee hin dhiise na gargaara haa. Haa na gargaara haa uumee hin dhiise yaa obboleessa. Otto Musayi asin jee ummata kana bira ejjina. Oh dawwi wallahi. Bira Akkamitti akkana taa'adde nama beele na obboleessan qabdu. Biddeena isaati. Haa kana. Haa wallahi galatoome wallahi naafillee kan nuuf akka nama naa kan nuti wallahi akkamitti akkana taate obboleessa ati obboleessa dhalaan qabdu. Isaanii naraamti warra.